Assalaamu alaykum yaa sumayyoota. Waa'een keessan kun garaa nama nyaata. Dubbadheetiin fixuumee xiqqoo lakkaaya. Jabduu akka sibiilaa eenyutu isin gaya. Seenaa guddaa qabdan isin sumayyoota. Hujii jaraa barbaannaan oomishtoota dhaloota. Bakka dhiiraa dubartii hundumaa buutanii hawaasa wajjiin kuftanii wajjumaan kaatanii. Halkanii fi guyyaa hojjetaa barattii. Bakka khayrii hundumaa keessumaa mul'atti. Hundumaaf arjoomtii garaallee bal'atti. Waan rabbiin kennee fi waa duubadhoo ifatti. Sumayyoota jechuun beekaa shamarranii. Jara yeroo rakkoo hawaasa dhaqqabanii. Humnaa fi diinagdee yoom jalaa hafanii. Rakkataa gargaaruuf lafeetti cabanii. Sumayyoonni khayrii jennaan duubatti hin deebitu. Osoo madaamii yallaa jettuun harkallee hin kennitu. Osoo miidhamtullee duubatti hin deebitu. Wayya obsa kan kee harka hin kennitu. Sumayyoonni rakkatanis barumsarraa nafanii. Osoo dadhabbii qaban irra hirmaatanii diinii rabbiif jecha hirriba dhiisanii. Harka tokkoon qara'aa harka tokkoon dalagatu. Inuma jiraa namni akka shamarran teennaa obsumaan jiraatu. Garuu namni hedduu isiniin hubatu. Yoo ilkaan hin kolfitan isinirraa mul'atu. Waan gammachuu qabdan namatti fakkaatu isinuma beeka akka itti jiraatu. Isbir madaam jechaa diin rabbii baratu. Rakkoo tana jalaa rabbi nu haa baafatu. Anatu beeka rakkoo teessan kanaaf isiniif lallaba. Wanni isin hojjettan namuu gurraa qaba. Jara madrasaa ijaaree ifaa gadi dhaabu. Dhaloota barsiisuuf akkanat dadhabu. Masjiida ijaaraa rakkataa kan gargaaru. Jaruma rabbii gaditti hawaasa beelahe kan baraaru. Halkan guyyaa dalaydii hirribas quuftee raftu. Rakkinnuma tana wajjiin diinii irraa naftu. Eenyutti himatti yoo waallee rakkatti. Obsumaan jiraatti imimmaan haqattee. Abshiruktii tiyyaa boruu nuu dabarti. Rabbitti himanne tan isaati murtiin. Rakkanneeti malee barnulleen jaalanne. Namni hin dandayu rabbitti himanne. Jara ifaa qabsiisee diin islaamaa ijaaru. Kufrii dukkana balleessee dhaloota baraaru. Jabaadhaa baradhaa lubbuu gadi qaba. Nama baratetu hundaaf bu'aa qaba. Bakki isin ejjettan nagaya haa tayu. Rahmata ofii keessaa rabbiin isin haa kaayu.